Shambiyatiya, Shambiyako, Shambiyatiya. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya kun sagantaa guyyaa irraa hiriira Siwiidin keessatti gaggeeffame ilmaan naftanyaa shiranii propagaandaadhaaf siyaasaadhaaf itti fayyadamuuf Jawaar Mohaammed terroristi jecha alaabaa isaanii qabatanii shira isaan shiraniif yookaan mootummaa biyyiitiif dhaamsa kan ta'u obbo yookaanis hayyuun keenya Kamaal Mahammad sagantaa qabaa yookaanis gorsa qabaa gorsa isaanii itti dhiyaadhaa isiniin jenna gorsa baay'ee irraa argattu kan itti dhiyaadhaati nuuf dhaggeeffadhaan afeerraa keenya. Yaa saba Oromoo bakka itti jirtanitti dhaamsa kiyya kana share godha Facebookittis, miidiyaattis, telefoonattis akka biyya keessatti dubbiin kun deebi'ee biyya alaattis kana cufaatu share isinirraa hin galatoomaati isinin kadhadhaatii obboleen kiyya dafaa jarjaraan godha. Waan hin joof deemu dubbiin owwituun tanarra qabde amma jarjara namichin gurbaan waxaxe ilmi kun innaa rifaaturraa fi sodaarraa baqatee asmaraa keessa jira hadeebuu natti hin fakkaatu akkanaan oduu itti dhageetti hadeebuu natti hin fakkaatuti itti fufa biyya keessa biyya alaati naannawa kutaa Oromiyaa cufaa itti ka'a namichi kun ani yaqiin isinin jaa waa asin deebi'u jarjaraan itti kaate bakka cufaa bakka inni gartee gabroonni isaatii fi saroonni isaatti jiraatanitti itti bobaati daaraa haqa hon inni namichi hon waan tokko hagodhuu dandeenyu jiru saba Oromoo gubbattis tattaafata tokkos hagodhuu hin jiru waan inni ala taa'eef waan adda addaa jira sababa adda addaa jira waan inni amma asmaraa keessa taa'uuf warra isaa fudhate kanaaf inni halaala taa'ee akkumaan isin jeetti ummata waliif fidee halaala taa'eef laala dubbii tanallee inni dhaga'ee kanaafuu itti bobbaheef jechuudha akka saba lameen walitti diree gamanaa fi gamana akka isaan wadhawan amma eegaa saroonni isaa itti ka'anii ummanninis sabni Oromoo cufaatu biyya Oromiyaa jaamu keessatti waan itti bobbahaniif ceehee baqatee asmaraa jira inni asmararraa laala dubbiin tun ni hammaatti moo ni tolti moo kanaafi inni gartee achi taa'eeti achi halaalaan isin laalu jiraati خوفون إسا خوفودا خوفون إسا خوفو بيخيس أكن ديبني أكن لما يسبي سني قرتي إن بلتجئ سبخينيا قد جابسون وان انتاني وان خانين دابا جسينا أما شكر خيسا نانا وشكر خيسا توايا أجر جفاتو ندك بيت جراتي أكو سمتي تفوفا نيقرتن أما قويا سديتهيف أفريسا بشنيسا خيستي waan haaraya arkamu jiraataati itti fufa halkanii fi guyyaa qaatiraa bulaaf bakka inni jiruu fi bakka inni gartees saroonni isaa jiran cufaatu itti fufaan isiin jaa dhukkeerraa kaasaa namichi kun hin deebuu biyya kana wali eega miila isaa dakkii teenya gubbatti jettu hin fakkaatu maaliif hoo jettan inni sodaa kanarraa akkumaan isiniif ibsetti achi jira achumaa taa'ee gartee ummata saroota isaa hamma jiranitti oduu isaaf dabarsu biitii maalirra jirtii fi maaltu waa tahee fi dubbiin qobbanootti min qobbanooyinne kanaafi yaada kanaanii itti yaadu jiraati ammaan isiniin jaa takkittiin humna nuti qabnu nifxanyaan kun akka inni baqatee dhuufiif gubbaa gadhiisee albaatii isaa wajjin ollatti galee akkasumatti achumatti hambisaan isiniin jarjaran jaadaran akka haatanii gartee halkanii fi guyyaa waan amma itti jirtan kana hin dhaabbachiisana itti bobbahan isiniin yaa obboleen kiyya yaa saba Oromoo yaa dachee Oromiyaa lafaa itti buqqa'i hin dhaabbachiisina hiriiraas lolaas waan cufa hin dhaabbachiisina umriin isaa gabaabduudha takkittiin amma nuti kanatti hoo isa moone mana biyya keenyatti hadeebuu natti hin fakkaatuun isiniin jaa amma akka jarjaraan dubbiin tun na dhaqqabdetti jarjaraan isin dhaqqabseessittee hin jiraati jarjaraan namoo telefoonaan biyya keessa tahuu biyya alaa tahuu telefoonaan waanuma feetaniin waan hedduu jira sisteemiin itti wal arguu dandeessaniis wal dubbisuu dandeessaniiti dhaamsa kiyya kana dafaa jarjaraan dabarsaa harcaasan isiniin jaabi addunyaa kana gubbatti akka nifxanyaan kun lammeessa ilmii waxaxee kun biyya keenyatti hin deebine kanaan isinitti dhaama
jarjaran nama dubbii kun kuisin takkabu shir godhaati namuuf erga biyya keessa isaa seenu intarneetiinu amma guyyaa sadii moo guyyaa afur ta'ee fi shakkar keessanii dalagaati shir godhaati sabniin oromoo biyya keessa ka jiru biyya alaa keessa ka jiru itti bobbahan isiniin jaa takkittiin hafteef kana hoodatiin akka duraanitti deebitee qabboonoyti as deebi'a hoohan moo achumatti hafaatee inni dubbin isaa hidhamtee jirtiiti wanta godhuu hin danda'u karaa biyyaas deebi'uu hin danda'u aluma taa'ee alumarraa laalee hoo toleef as dhufa hoon talleef achumatti hafaati akkuma inni baheetti achumatti hanurraa hafu jarjaraan sa'aa 24 hin dhaabbachisiina halkanii fi guyyaa wariif wal jijjiiraati waan kan hin dhaabbachisiina karaa cufaatuunu hamma dandeetii keessanitti itti bobbahan isiniin jaayaa jaallawwan kiyya agartan akkananii saba oromoo magaalaa mushin keessa jiran akka waan isaan itti pilaan itti deeman cufaatu akkan argetti hedduu na gammachiisee jiran jeeti laala warra pilaana agartee osoo aduun isaanii beekanuu bakka isaan jiran osoo beekanuu waan kana cufaaf eegaa argatan booda saroonnin wata ta'eedha biyya alaa keessa ka jiran arra Suwiidin keessatti waan ta'e dhagaya magaalaa Suwiidin keessatti waan ta'e dhagayaati galaala waan argame keessatti waan ta'e dhagayaati galaala waan argame mannin akkasitti wal fixanii diinnin oromoodhaa dhufee achitti bakka ummanni keenya hiriirratti bahanitti rakkina guddaa isaaniitu uumamee wal fixan achitti raadiyoona biyya alaallee ilaa amma waan yeroo waan dubbii tana keessa qoratee waan dabarseef waan hin jirreef jarjaraaniin isin dhaqqabaatee akkumaan isin geeyyaa obboleen kiyya biyya alaa warra jiru cufaatu adawwii keessan akkam beeyne bakka isin itti hiriirratti baatan yeroo kamii guyyaa kamii nam tokkoof illee hin himinaati akkuma gartee warri munshin isaan mudhii cabsanii garaa addaan ciranitti akkasumatti itti fufaan isin hin jaa. Yaa ilmaan biyyatiyya dura dursee nifxanyaa ilmi saree kana jaltii isa waxate kanaan isaaf gorsan kannaaf yaa waxate akkuma baatetti achumatti hafiin sin jaa waan hatte guuratte saamte maallaqa biyya keessa sunumatti jiraadhuun sin jaa biyyatti hoo karaa biyyatti deebite dachee oromiyaa gubbatti namnin achi jiru cufaatu atii fi saba keetu sugubani sareen kee agarte ati Suwiidin keessatti waan isaan godhan waan isaan hojjetan Stockholm keessatti kanaafin sinjaa hoo deebite ibiddaatu si eeggata ibiddaati umrii teen agarree si eeggachu jiraataati sabni kee akkan wajjin jiraatuuf hoo gartee dirqamni si tahee hoo kanmoo jaalala saba keetii hoo qabaate biyya sunitti deebiin sinjaa yaa waxate bakkuma jirtutti achumatti hafi naannawaa kutaa oromiyaa keessa hoo deebite biyyi sun akka isin ibidda taate si garagaltu beekin sinjaa fagaatte baatii nurraa olla bira dhaqii bakka feete dhaqiitti achuma jiraadhu malee biyyattiin deebi'a jettee waan ati yaaddu hin jiruun sinjaa yaa waxate biyya tana laa xiqqaa fi walaa guddaan sii qophaa'anii jiran haraara teessee akka duran saba lameen walit dhowte ibidda isaanii hedduu qabsiistee haraara teessee laaluun kun dalagaa keeti yaa hattuun sinjaa ammaas ollaa teessee ollaarraa biyya laaluun haala kam keessa jirti hin deebi'u shakkii kana ifirraa dhiisii hin deebi'in sinjaa mangistummaa warra biyyatti harka kannii warra abbaa dachiitti harka kannii saba oromootti deebisiitii achumatti hafiin sinjaa hoo deebite itti sheenawta sheenaan tun ibidduma sun keessa si darbiti malee waan tokko waan godhuu dandeessu hin jirtu
sitti bayyanannee jirra yaa badahattu. Yaa jalda sagaara ka qiimaan qabne lubbuu teetiif illee qiimaan qabduuti. Yaa singiggo akkana jettee hoo deebite si himnee jirraati. Ibidduma si aggata. Ibidda nuti shinne kana keessatti si darbuun koo in oolamu achumatti hafiin sinjaa yaa watate. Ati waan hatte if wajjin sinqee kee fudhatte sinquma kee suniin biyya feete deemi jiraadhu qarqara dachii Oromiyaa hoo ajjatte akka ati ibidda gubbaa ajjattitti if beekin sinjaa. Ammaan si hima atiif saroota keefi warra kee cufaatu akka nuti isaan gubnu beekin sinjaa. Biyya keessaas ni beekta saroonni keetti siifi ergan waan cufaa gartee agartee jirta waan biyya keessa deemu jarjaran hoo sabni kee akkan wajjin jiraatu feete jarjaran harka if kanniin sinjaa biyya alaatti akka saroonni kee hunda biyya ambaa keessa faca'anii harka if kannanii rifuujummaa gaafatan. Deemi rifuujii gaafadhu biyya feete keessatti akkana jettee ollaa keenyatti dhufte akka nuti kaanee ollaa keenya wajjin akkan wal lolle saba kee wajjin akkan wal lolle kanaan sii himaati yaa watate. Yaa ollaa keenya namicha saricha kana kee bira galchitan kun ibidduma qabsiisa. Saba lameen iddoo mangisti lameen iddoo irraa if eegaan isiniin jaa. Nama saba isaa if gube saba isaa daaraa haaqe maal irraa eeggatanii miti kun khaa'ina deddeemootii khiyaanaa fi hattummaa malee waan biraa hin qabun jaa. Kanaafiin akka nuti gartee mataa waliin dhoofneef yaa ollaa keenya namicha kana ofirraa fageessaan isiniin jaa. Hoohaan moo ibiddi achii qabatu umriin teenyaa'u akkanumatti fixanna ibiddatti malee hafuurri takka gaariin nu iddoo keessatti ka uumamu natti hin fakkaatun isiniin jaa. Kanaaf yaa ollaa keenya akkumaan isinitti hidhaama kanatti hidhaamsa kiyya kanatti namicha kana ofirraa fageessaa. Dubbii isaatis waan inni deemuuf hallaaya isin naquuf akkuma gosa isaatii fi saroota isaa ibidda keessa naqatti isin naquuf deemaatiif irraa eegan isiniin jaa. Dubbii tiyya tana na dhagayaa yaa ollaa sarichatti hin deebi'a yaa watate akkumaan sii himetti waan hatte ni beeyna waan fudhattee sinqii deemteen ni beeyna akka abbaa kee akka Haile Maariyaamitti sinqii fudhattee jirtaati si gayaati hamma duutu deemnurraa fagaadhu akkana jettee dachee Oromiyattiin deebi'eetiin jiraadhaa kana irraanfadhuun siin jaa. Hoo ati biyya sunitti deebite beekiin siin jaa akka dachii sun cufaa gubne haaraan nuti jaarru. Sabni guddaan Oromiyaan biyya sun daaraa haqee ibiddatti qabsiisee haaraan ni jaara. Ni dandeenya. Dandeettiis ni qabna. Horiis ni qabna. Waan cufaas ni qabna. Yaa watate sabni kee moo booda akka keetitti si booda aanu jiraata. Kanaaf biyya kan balleessine biyya kee ibiddatti hin qabsiisne yaa badahattu sinqii fudhattee jirtaati achumatti nurraa hafiin siin jaa. Hoohaan moo ibiddin achii qabatu ollaa cufaa gubuu jiraataan siin jaa. Saba keenya guddaa kana namni kan nu danda'u hin jiruun siin jaa. Ati ilmoo halee dhalate warra si dursa ka dhalatanu biyya sun bulchuu dadhabanii keessaa bahanii siin jaati. Akkana jettee waan itti yaaddee as deebitu biitiin hafuura baafattee qabbanooyti achumatti hin deeba jechuun kun irraanfadhuun siin jaa. Juruutee hoo jiraachuu feete hamma umriin sii hafe akkana jettee qarqara Oromiyaan dahaatiin siin jaa yaa naftanya. Saroonni kee warra biyya alaa jiru harkaan dhiisi fichaan hoo nuti fichaanneen siin jee warra biyya alaa keessa jirru galaana tahee isaan fuudha. Akkuma isin firii lama biyya keessatti jira kunis firii lama. If beeke arrarraa hin sii hima. Ibiddu kun hoo jabaatee ol ka'e sabni kee tokko biyya keessattis alattis kan barbaade daaruma isaa haynee akkuma ati daaraa isaa haynetti akkasitti booda aantaan siin jaa. Sheenaan tun booda sirraan haftuuti. Akkumaan sii himutti kanatti ala
firra galin sinja ya bada watate ya bada watate ya bada watate detti tenyoliega bishan ranyacho fi minalisin ranyachon lubbute dabuda lubbute dabdan sinje dachi oromiya ho harkan tuite ho ijanu lalt ijasuni khisa bafna sinja ya watate akkana jette karkara oromiyan dufinin sinja kum mujirtu techumatti hafi bakka fetadaki juru tekturlale fi juru sabakheti fi juru warrakheti inde bian wasi eggatuni kart akusumatti hafin sinja nuti saadi dame afur an rafnu halkani fi guyya qatira sitenya ati fi sarota khe jofatu ummanin oromiyan ilke karatani jirani sinyachuudhaaf ati fi sarota kheeti jofaatun sinja deebiitin biyya sunittiin jiraadha sit dukkanawtee jirtiiti oromiyaani keessa akkuma baatitti jechumatti hafin sinja yaa sare yaa waxate siifin hima duraanuu xanneef gubbaa yaaftee biyya irraa baate xannee sun ifirraa dhiqiiti jiruutee akka itti jiraattutti siif beekati yaa sare yaa hattu waan hatte kutte akkana jettiin deebiiniin sinja gorsa kiyya dhugaatti fudhadhu akka duraan dhugaatti fudhattetti waan ani sinjee cufaa gootee jirta itti bobbaatee jirta agarte kana duras waan ani jee cufaa tarkaanfii takka takkaaniin itti bobbaatee jirtaati kanaaf dubbiitii asammaas yaqiinatti fudhadhuuti akkana jettee akkan deebiniin sinja hoo gorsa kiyya dhageesse yaa waxate ammasoo numa laallame guyyaa lameen kana keessatti sadii keessatti hoo ati biyya sun gadhiise jettee hoon awaajine beek waan dhufuu jiraatu bubbeen achii dhuftu ati fi zaranzarii keetii fi saroota kee cufaatu dacharraa xaraydee timti bubbeen oromiyaan waraanaa fi gaashaana afaan leencaati ibiddaa gartee umrii teetan agarree arkuu jiraattaniiti sabniin oromoo laafaatti nuti sin dhiisnu akkanatti gartee dubbii teenya dhiisnee waa gadin teenyuuti si himnee jirraati akkana jettee biyya sun ittiin deebiin hoo deebite waan si harkachuu jiraachuu ni gartaa kanaafin sin gorsa akka daa'imatti ati ulii albaatiin siif gubbaa albaatillee firraan dhiineeti hin deebiiniin sinja achumatti hafi yaa diina oromoo yaa waxate yaa waxate yaa waxate Bishan biyya koo bishan biyya